akka hin deebinetti deemera yaa tru nanegin barata ko anu dufan jiru sin barsisa je yaade mana ba'e kararratan hafe ega akka carrata e amma daftara kees cufi qalama kees qadaadi akka itti bosseen awwal tuyaadi abbalticcas bulchi gafi qabdus kai qeema tikiya eqi gaddataa'i konkolaataan ani ittiin siqaqqabuuf eege wada keenya nyaatee lubbuu koo wareege beekumsan siiqooduuf umri itti fixe dhiigaaf lafee koo waliin hallayyaa tilixe barataa koo saba koo maatii koo waatii koo kan nyaatan deebistu dacheen ni jabaatti ba'een karaatti hafe jedha Nagaatti.